Ashama harka fuunee hordoftoota reedii adamtuu bagana ga'an dhuftanii har'a waan haaraa tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Innis miseejii waasaappii barraa'ee nama jala diileetii ta'ee haala kamiin ol baasnee ilaalla kan jedhudha. Fakkeenyaaf akkuma argitan kana waasaappii tokko seenaa jechuudha. Waasaappii tokko seenee moobaayila biraatiin warra barreessee isin agarsiisa. Fakkeenya moobaayila lamaan fudhannaa hayi jedheetiin barreessa amma isa moobaayila lammaffaa kanatti hayi jedhee barreessee ka'e moobaayila kanaaf ni seenaa jechuudha. Akkuma argitan ammas deebi'ee barreeffama hello jedheen barreessa. Barreeffama kana deebi'eetiin diileet godha. Seenee jira akkuma isin argitanii barreeffamicha diileetiin godha. Ana birallee isa birallee ka jedhu badee jira kuloo the message is delete jedha. Haala kamiin deebinee miseejii kana laalla kan jedhu mootu kallattiidhaan gara appilikeeshinii biraatitti deemna jechuudha. Moobaayilii isin bira jiru maaliif namoonni tokko tokko waan adda addaa barreessanii balleessan Play Store keessa seenna jechuudha. Play Store keessa seennee aappii miseejii kana baasu isiniif barreessaa jechuu anti delete WhatsApp Messenger jettanii barreessitanii kuloo haala kanaan aappii kana isiniif fida. Aappii anti delete kana gadi buufattan jechuudha. Yeroo isa gadi buufattanitti miseejii namni tokko isiniif barreesse salphatti ol deebistanii ilaaluu dandeessan jechuudha. Namoonni tokko tokko waan badaa namaan jedhee namatti gaabbafaa isin immoo qal'aalimatti harkaa ilaaluu dandeessanii bu'aatti jira. Isin hunduu gadi buustan Play Store keessa seentanii anti delete ka jedhu kana miseejii kamiyyuu yeroo isin barraa'e deebitanii ilaaluu dandeessan. Isa qofa osoo hin taane sa'aatii kam akka isiniif ergame maaliif sa'a kam akka haqamellee isin mul'isaa jira. Install godhachaa jira naaf obsaa. Kuloo naaf bu'ee jira open jettanitti openii yeroo tuytan kallattiidhaan achi isin seensisa. Appilikeeshiniiwwan hedduu kan akka kana isiniif fida. Subscribe, like, share gochuun raffatina. Naa banaa jira obsaa. Naa banaa jira rakkoo neetworkiiti. Kuloo isa argitan kana bantan openii gootan service note ka jedhu kana argitanii rinning isa sana bantan allow jettaniini allow yeroo jettaniin qolfichi ni banama. Ammallee waan biraan nuuf fida anti delete ka jedhu kana bantan cuftan ammallee banaa jira gara banaatti deebistan okay jettaniin achi cuftanii duuba deebitan irraa kallattii maal yeroo duuba deebitan amma kallattiidhaan eessa deemna gara WhatsAppii kanaatitti deebinee barreessan asii hin bantan akkuma isin argisiise kanatti bantanii hayi jedhee deebi'ee barreessaaf hello hin jedhaani miseejichi deemee isa bira dhufaa jechuudha. Ammallee fakkeenyaaf isin agarsiisuudhaaf moobaayila lamaan fayyadamaa jira beekaa. Miseejiin kiyya achi seenee jira amma miseejii kanan isiniif ilaala asii banee jira waan ta'eef kuloo haaloo ka jedhu deemee jira nana qaama asii diileetii godha kana biraa jechuudha. Yeroo kana biraa diileetii godhu delete for everyone nulachuu biraa bada jechuudha. Amma achitti delete jedheera WhatsAppii bira deemtanii eessa seentanii appilikeeshinii san bira dhayitan kuloo appilikeeshinii biroo dhayitan namicha irratti barreesse kallattiidhaan isinii dhufaa jechuudha. Sa'aatii wajjin kuloo argitanii hello kan jettu hin banne asii badee jira asiin numa jira jechuudha moobaayila lammaffaa irratti. Fakkeenya kan biraa barreessee isinii erga fakkeenyaaf good morning jedheen yogguu isinii barreesse deebi'eetiin haqa akka baduu dhabuusaa kallattiidhaan mirkaneeffattan kuloo dhaqee jira anam of biraa hin haqa yeroon of biraa dhaqu aappii kanarraa hin baduu jechuudha. Amma laalla asii delete godha kunoo delete everyone nu lamaanuu biraa baduu jedha. WhatsAppii keessa badeera garuu asii hin banne. Akkuma isin argaa jirtan kana kuloo ni jira hello kan jedhu sa'aatii wajjin daqiiqaa wajjin jechuudha. Namni kamuu miseejii isinii barreessee isin jala hin baduu jechuudha gonkumaa. Akkuma argaa jirtan argitanii sa'aatiin isaa irra jira waa hundi isaa irra jira jechuudha. WhatsApp irra hin jiru amma miseejichi kun maaliif WhatsApp irraa ni bada. Namoonni tokko tokko akkas jedhanii aappilee akkanaa hedduu qabadhee isinii hanga dhufutti nagayaan naa tura like share subscribe gochuu hin irraanfatina.